Riskoo maaliin fadhani beektaa? Riskoo annaa baqaan akka haaseena sossabee kontorona keessa kaa'uun fadha. Wallaahi billaahi fadha anna kan maqaloo dhufee narra boo kanan jaaladhu. Baqa achi na qabee as na qabee wal maraachinee kaafachuu tanaan lubbuu irraa baasnee achi booda yoon xabbo seenna das na jaa akkasitti. An lallaaqaa tanaan jaaladha salmaata irra lallaaqaan irra jaaladha na qaqqabachuu tanaan hedduu fadhaan hedduu das na jaa. Dhalaan qoyi amma yoo eessa qabatan feeti qaama kana hundarraa. Bakka hunda miilarraa kaasee ilaammatu yoo na qabate dasne. Hangaan bakka kootu rabbi sodaadhu na keessa kaa'ee yaa yaa qaallicha na jiru takkatti na dhiyaachuu hin qabu. Dhugaadha sun. Ay bar waaqa isiin bar qottoodhaan narraa duguuganii jettee bar isiin kirika feeti. You know? Ay, irraa duguuganii irraa duguuganis gaa akkas ta'an ammaa isin gaa isin akkasitti qaqqabannaa jaalannaan gartee ka dhugaan gartee qabdu taate yoo muranis guddaa murre hagas mara beekaa gartee gubbarra gartee yoo akkatti qunxuuxaniit magadhiisan gaafa yeroon isin deemu malee. Gufuun ni jirti. Gufuun ni jirti waaqayyo. Yaa sani ka jedhu gartee hin qabdi. So kana jedhuun dammoo Mee ni ilaala qabadde. dhalaan akkasii tuni beek dhalaan akkasii tuni beeki nama qabu beeki gaafa gartee ati qaqqabadnaan fedhiin kan kee yoo sitti ka ka if laa- if wallaaltu yoo taate if dagattu yoo taate yeroo san keessa dammoo yaadni kee haasan kan keetu addaa beeksa. Sabriin akka ammaa kanatti hin haasoftu gaafas jechuudha. Sagaleen ishee gadi bu'a. Kanaaf sagalee sharmuutaa sagalee sagalee laaffattee takka garte sharmuuta doon ta'e akka nama jiru tokko akka Sagaleen kee hin jijjiirama. Hafuurri kee hin jijjiirama. Ol baafattee dubbachuu hin dandeessu. Kin inuma haasofta kana nana. Hin guungumta jechuudha. So, Ani maal jaartii garsiisa tiyya qabaachuu garsiisa beek. yaa ani jaartii tiyya ta fuula duraa niin cicciniinaa yoo as jala jiraattes jaartii tiyya taniin si fuudhu deemu yoo asirra as gastii kanarra jiraattellee du'aayii godhadhu. Akka maangoo sanitti tuttuuxamu akkam? Jira akkami foon jiraa gizee si dhufe akkamiin nyaatta foon jiraa. Foon jiraa gaa diimaa dhiigni keessaa dhangalu Oromoon hin beekte aadaa teenna beektaa. Bara Dargii fi bara Xaaliyaanii akka garti Xaaliyaa wajjin gaafa lolan san akka itti nyaataa turan hin beekte wataaddaroonni kennu. Akkuma Akkas. sanitti gaa jajjaatti adda qabtee diimaa kana laaltee bakka kamirraan eegaluu wayya jettee I know, I know. Qooman qabu keessa kutadhu namni haa jette. Laakiin waan takka waan darreef daran asirris Oromoon harma luuguun beektu ammas harma luuguutti hime. Harma luuguutti hime. Naasoo Harma luuguun baay'ee bareeda. Ani amma ani laali ani harma luuguu baay'ee jaaladha. Gubbarraan kaasa. Yoo yoo tiyya taate tiyya waanuma kiyya yoo yoo jaartii tiyya taate gubbarraa kaasin haga jalaa deema. Jilbi kiyya kun lafa tuqu. Sigale isin yoo barbaadde haa dhaabbattu yoo barbaadde haa ciistu. An gubbaa kaasetiin jala looyee dhaqaa Maaliif? Dhugaa keeti, dhugaa keeti. Ilmoo ati aan aaye aannan wajjinuu numa dhuyna ati aannan san soogidda hin qabu garuu akkami ilmoon san feete sa akkami ijoolleen jaalattee dhugdi. Wallahi aannan sukkara qofa aannan bareedaa mi'aawaa kana. Ani Bakka ani laal dhugaa isiniin jedha. An gaafa yoo jaartii fuudhee gaafa jaartii fuudhu Ilmoo kiyya caalaan harma san akka halkan akka harma san luugan abdiin qabu. Ayyee jaartii Ani kalarri dhugaa akkam hin jedhu. feetamee mashakkaa jaartii magaala feetamoo gurraatti feetamoo qaydaama diimtuu akkam feeta. An jaartii diimtuu fadhaan. Diimtuu feetee taate ciniintee nama keessa gurraachomstee burraa burree taatee deemtu hin jirtu gurraattii fa'i. Ay, Hin taatu. Anumaan jette laa maal seeta hanga ilkeen tiyya irra taa'u takka ittiin ciniina. Jaartii tiyya san. Ta'u akkasni hin ta'u gurraattii ilaallachuudha qabda maaliif gurraattii wanni takka irraa mul'attu. Hayi bakka namni irraa mul'atu wayin ciniina bakkuma sattarattee deemtu kanaan ciniina. Hogguu sanatti takka ciniinuu meeffannaan bikka hin laaltu. Gurra laali Ilaalu. gurraatti muxxeen muxxeen gurraattiin baay'ee bareeddi. Dhalaa gurraattidha baay'ee bareeddi beeki. Diimtuudha keessi isaa hoggaa isin adda bante diimtuudha. Dhalaa diimtuun dammoo fuulli ishees diimaa muxxeen ishees diimtuu yeroo hundaa gaafa laaltu dammoo waan si dabbaru si fakkaata. Gurraattii tana dammoo yoo laaltu Amma Chaayinaa hangarree akkami fincaan gizee fincaanan kobilistoon lafaa uranii bar fincaan isaanii. Chaayinaa waaqaati ni beektaami. Yaa ay ani gaafa Chaayina fincaantu argee hin beeku lakki shamarran Chaayinaa. Chaayinaan wanti itti nama jibbisiistu dhiiran gammachiistu. Maali Oh, meeshaa isaan hin bareedu danda'an qabdu dandeettii isaan meeshaa hin bareedu danda'an qabdu. saniif haala laali. Uumaan Wanni Chaayinaa isaanii kun wanni hunduu xiqqoodha wanni isaan qaban. Gartee waa xiqqoo waan taateef dhalaan tunis wal dhabdi. So uummanni amma ija isaanii yoo laalte iji isaanii takkittii tiyya sadii ni geessi. No takkittii ija tiyya takkittii tana Ta isaanii sadi baati. Tiri isaanii sadii taati. Gartee qaamni isaanii sanis akkasitti ilaaluu qabdi. Maaliif ijji isaanii xiqqoo meeshaan isaanii Nima muxxee xiqqoo akkatti saltan isin hima obboleeyyan kiyyaarra. Gizee tokko bishaan gizee irra kute muxxeen addaan ballatti sii galee muxxeen abbaa feetetu. Gizee inni sussuuqe sana akkasii jala ol dhaan muxxee tana walitti jabeessa akkana godhiif laa akkana jalaan ol ka'i jalaan ol ka'i jalaan ol ka'i. Ol ka'e gadi hin taa'e ilaala akkana jalaan deem shooshoo shooshoo jalaan deem shooshoo akka meeshaan hin bal'an. Hogguu kireema fuulaa dibattan wanni hojii dibadha maali gaa bishaan hojii dibadha rifeensa babbareedaa tokko fuula irratti isinii baasa bishaan itti rigachaa amma ulaa gad deebisi. Rabbi sodaadhu kan inni itti afuufe moo afuufamtuun sun hin duune amma. Amma ana eenyu anna beektani ana eenyu amma salmaata irraa isiniif tuun amma sabrina sarkaan dalagachaati sila amma gaa sila gizee akkasi laa galgala isiin laala akkasi bikkeessanii deebite laa bootaa isin teessan ni beektanii bootaa isin itti isin ishee hartu san. Iraata godhu jiru. Maal godhu deemta iraata baasta moo mokoroona? Uummanni gizee akkana shakarru waan dalagaa hin qabne itti fakkaata. Ni saayyaa ni sahan ni sahan illeen kun kara bunaatiin ganama barraada guurradheetiin magaalaa keessa fifiiga. Wallaahi. Nuti ni dalagannaasi ni shakarraas. Mee isin isin ol baasuu mee moobaayilli isaa isin ol guuruu mee warri salmaata feetan koottaa ol seena. Warri salmaata feetan Oromoon teenya gisee harma nama qabattu ni beekta. Akkan nama qabdilee akkan nama qabu sanii harmi ni miidhama. Akka nama hijaa harma kee kanarraa qabu si qabdi barboo alagaan gizee harma keenya kana bar gizee nama qabattu bari bar si qusachaa si qabatti si qusachaa akka harkisaa kun waan takka si kakaasu tokkotti. Akkana godhu qabdu malee. Ay Sabrina wallaahi lezi si xuuxaa morma kee kana jala si arraabbachaa. Akkas godhu qabdan. Mootummaan kamii yaa rabbi ati. Amma bani aadam meeqaa asirra dhawdhaw godhu jiraate akkana jettu argee. Wallaahi lazi yaa ummata balumaan isinii dhufne barra bumaa warra balaadhaan isinii dhufe tokko rabbumaan nu godhe bara. Amma gaa meeshaan gizee akkasitti ammaan tana doogistaayil san akkasi mataa isiidha akkasi lafaan tuutee mudhii isii dabbaa isii kana qofa as baaseetiin hafarfadhoo jette meeshaan kee guddaa ta'uu hin qabu. Waanan ogummaadha. No ogummaa miti meeshaan yoo akkasitti meeshaa guddaa haa qabu haala saniin oofuu hin danda'u ni dhukkubsata. Hin dhukkubsattu. Akkasii meeshaan guddatee fi miti meeshaan dalagaa itti beekuudha. Oromoo dhageessanii meeshaa jettanii dalagaa keessan beekuudha, hafarsuu beekuudha, ol qabdanii itti guuruu beekuudha beekuudha. Ayyooniin Osoo gaafa nyaanne handhuuratti ani yooniin handhuuratti hin dhaabne dasuun nan ontan juuqaanaawu. Ilmoo namaa dhuufuu keessaa gannee ta'a. Handhuuratti hin dhaabne handhuura bira hin geenyoo. Wanti si dhaawoo kas hin dandeenye taate hoo. Ay lakki lakki lakki. An amma wanti akka Sabriinaa Tunfaan anuma harka akama fiidii yoo. Sabriina. Wallahi Sabriinaan jabduudha. Sabriinaan jabduudha. Namuma akkasii laaftuudhaa. Dhugaan siin jaa. An qunxurroo tana ogguma lamaan fadha oggu lameen san biran fadhu an. Bar Sabriinaan amma hirrina hedduudha qabdi kan inni leenjisa jee naa leenji'uudha diddee bar. Naa leenji'uudha diddee. Irra guddaa isaanii amma Sabriinaa gubbarra ba'uu feetamoo akkami? Anneen sodaadhe gubbarra ba'uu nin qaanfadha. Gubbarra bahulleen bareeddu ni gargaarani. Meeshaan illee Bar kanumaa dabbaan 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 dhiiraaf bar faayidaa hin qabu. Dabbaan nuti bar dabbaa kana wanti jaala wanti feenuuf gizee laaffanne kana xaa gizee goone dabbaan kun gizee wal dha'e nu daranaa nu oowwisa gizee nuti laaffanne. Kanaaf malee dabbaa haajaa irraa hin qabnu. bar. Ammas dhalaa isin waywaattu feetan isin. Isin meeshaan keessan irra wayyaa haa ta'u. Riskoo Irra wayyaa haa ta'u. Isin akka qaaleessaa. Si dura naaf fi duuba. Riskoo dhiyeessi takka takka qunxurroon kaafattu oggu takka si salteeti dafee kaafatu oggu lammata akka malee nama aarsa dhiirti akkasii wallaahi billahi. Uff San kafayyaan qabne. San kafayyaan qabne. Wallaansin dirqama wallaansaati inni san. Namni akkamitti dhalaa si bira teessutti hin kaafattu bakka qunxurroon ta'e hanga na dhibdan. Kaafachuun jechuun gaa san fiifuu fixate dabalata dabalata si hammate malee san san fixatee jira jechuudha. Iloo ni raftee. Guyyaa meeqa feetan Sabriina? Galgaluutiin godha. Galgaluu yoo ta'e kaa sirraa laaffata kaa. Laaffatu. Torbaanirraa guyyaan lama gahaadha. Guyyaa lamaan san atis garbuu itti kannita qinxaa garbuu gootee itti kannita. Haala geerisku akkami gundurroo guyyaa lama na goota na nyaachistee na quubsitee dhalaan salmaata hin quuftu bar. Jechuun bar kasaa ja'a laaqana booda faxara booda numa jiraa bar. No naaf gaafate zuurii wal sallaa. Makriiba gisee dalagaa bee fuularra wal qabnee wal salla qophaa'eetti ni eeggadha murtii addaan banee. Ballisi kaasan booda micciiri haadarra ballisi. Zuurii gisee laaqana nyaanne agartee mi wal salla. Ni rafnaame ammallee odoo rafnu yoo kaafannee wal salla walitti deebinee. Oggumee gool salu qabna halkanii fi guyyatti zuurii ta'a. Makriiba lama shaayii sadii gisee rafuu waan afur subii shan oggu shan wal salu qabna guyyaa fi halkan. Salaata gootu yaatis billaa aleeka ilmoon namaa. Oggu shan wal salla. Akkuma nama danda'u takka hin fakkaattu. Ni danda'a. Sabriinaan dandeettii bikka sanitti ni qabdi lakkee ni qabdi. Ay booda ilmoo tiyya gaafa narraa dhalte marrimaaniin na dhukkuba asiin na deema asiin na deema. Nuti dhaggeeffadhu hedduu namni ana hin beeku gaa marrimaan akkam isa riskoo. Ani hin beeku marrimaan wallaahi marrimaan maali? Takkaatu arkee hin beeku. Marrimaan jechuun An beera biyya marrimaan inni akka ijoo ni hin beeka laakiin marrimaan natti ka'ee hin beeku takka. Marrimaan. Dhugatti marrimaan maal? Iskoo marrimaan maal? Nuti marrimaan Numa jenna malee waan kana. Marrimaan marrimaan numa jenna malee. Gib maal akka ta'e hin beeknu. Marrimaan kun namni hafarsaa dhiiraa kana heddummeessu marrimaan ni dhukkuba. Dulloota fuutanii dulloota Dhalteef osoo hin tahin lakki marrimaan kanama kanama ka'u dhalteef osoo hin tahin atummaan gizee dhalaa yeroo hunda baay'istu dhiira tana jechuudha. Wanni akka na dhaggeeffadhu dhalaa dulloomtee murteen isii gizee dulloomtee marrimaan keessaa gabbee hangasuma waan biraa hin beeknu nuti. Ani addunyaarraa mashaqaa keenya waan hin ta'e takkaa jira. Waan hin akka maletti ammallee wanni sanii gaafii sammuu tiyya keessa na taatu jira. Ayyee. Amma gaa biyya tana beekadhu yeroo hedduun hin dubbadhaa biyya tana abbaa mana kiyyaatiin na fiti jaarsuma kiyya kanaan na fiti hin beeku ani. Hoggaa duruu walitti dhufnu nagayaan jaalala uummanne Hogguu wajji rafnes fadhii wali qabaannee gammadee inumaa faffadha hunda akkattiin faffadha hunda faffadha. Osuma wajji jiraannuutiin osumaan akkaan agartee wanni jechuun fadhiin isaa qabu hamileen isaa qabu hirribaan isa wajjin rabu waan an halkan gaafaan halkan akka maletti irraa dalage wallaahi bakka dalagaatii akka ta'e dalagootee yaadadhe jee meeshaan na dhaabbate naan jee bakka dalagaatii na bilbila gadi hin bahu mana keessaa mana keessaa gadi hin bahu amma gaa osumaa wajji jiraadhu Nutiin gurbaan kun jechuma naan jechuu eegale jechini naan jechuu eegale eessa beektaa isin jireenya akkanaa. Simmeetiin kiyya osuma deemu zeeroo irra deebi'ee qaamni kiyya namuma qaama goggoga xu'ii takkaan dhabeef xu'ii takka hanga kireema bitatee dhuftu. Fakkeenyaaf fedhiidhaan hin qabne akkaan hin jenne nama an jechuun nama Goojaameedhaan shiggireen bira hin baane. Wahuma asitti galatee waan takka hattaa ጭንቅላትሽ ነው ናንጂ ሰውየው ተናግሮሽ ነው ጠልተሽው ነው ጭንቅላትሽ ነው የተበላሸብሽ ናንጂ ጀመታ ከይት በቃ ከሱ ጋር መኖር ያከዚ Algarratti itti fiduun eenyu? Hojii dheerati. akkasis Hojii dadhabdee dheerati. jechuudha. Haa Ammas ta'u Sabrina. anis gaafiin teessan hayyee Sabriinaan asii deebistu namuu yaalli ni yaalla kara beeynutti of Riskoo yoo qunxuroon isaa an dhaggeeffadhu riskoo. Jaarsi kiyya kana dabbase sanii akka kiyyatti dhalaan hin dadhabdu akka feete taatu dullootu yoo taate maal qunxuroo. Humna hin qabnu nuti gaafa humnaan nu lolaa bulan. Dhalaan fayyaa qabdu ta'e xungurroon xuru. Riskoo maal isa xungurroodha bakka. Riskoo, riskoo, no, riskoo osoo hin taane Sabriina gaafii ishee qaba. Riskoo maal isa xungurroodha moo maali maqaan isii qunxurroo ee qunxurroo. Si haa godhu afaan Somaaliitiin Laali, baratti. laali Sabriina, Sabriina, ka afaan keessa si saluu barbaadu yoo akkam goote? Fadhaan afaan. Fadhee dubbii afaan isaa. Ati gaa jaarsi hin taatu jechuudha gaa ka Hin ta'u hin fadhu qunxurroo. keessa yoo hin seenne asii ka'ee haga asii as keessa yoo gadi hin deemne jalmaa biddaa fudhachuun maal bu'aa qabdi ree? Inni akka bar san ni haqqisti. Haa haqqistu gaa maal rakkoo jira ree? Dhaggeeffadhu qunxurroon an afaan kaa jedhutu takka addunyaa kanarra nama salteen beeyi. Yoo afaan kaadhe. No, no, afaan yaa afaan kaayachuu bichaa osoo hin taane like morma kan kee algaa laali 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 morma kan kee algaa gubbarratti garrarraasee jechuudha akkasitti kokkeen kan kee hin banamtu gaafa algaa akkatti garrarraatu. Qabee Yaa kokkee teessi qabee. yaa hin jiraami soda mataan kan kee irra ra'a hafuurri kan wannoon kan kee hin banama kokkeen ta'e hin banamti tokko akkasitti sii kenna yoo akkuma duukaa sii kennu sanitti afaan kan keetiin keessa sii kenna. An dhuga beekama kijiba beekama waan afaanii tanan fadho'an. Afaan kiyyaan hin fadho'an qunxurroo tokko. Dhugaa? Wallahi hin fadhu. Wama fadhee dhufa malee qunxurroo afaan hin tuqu. Waaw. Oga bareeda. Ah, hundumaafuu bareeda. Gini bultiin hagam takka akka turtu hin beektu. Keessafuu daaspooraa jechuudha. Isiin angoo yaa yaa qabdu daasbooraa jechuun anaa dirqidhaan itti as dhiiba malee hanqas hundaa miti isiin. Leenjiin fudhanne isiin ganaa leenjiin fudhanne ganaa waa hedduun leenjiin isii eeggata isiidha. Dhugaa. Ammas dhiirti tuni gizee nuti nu dhukkube gizee nu dhukkube gizee dhugan na dhukkubee leeydaan na qabdee tukkusaatiin qaama kiyyanna jirtu kiniinnaaf kanna nyaata naaf fida kaabada jaartiidhaa na tajaajilata bishaan carqii xiqqishoo takka bishaan tol.